Joker Tunnel appilikeeshiniin kun haarawa. Aappiin nuti gad-lakkifnu firii intarneet irratti akka hojjetu nu beektan yeroo nuti dhufne appilikeeshinii tola hojjetan gadhiisuu keenya hubadhaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashamaa harka fuune jirra jirtuu isiniin jechaa hordoftoon tiyya kabajamoo har'aas appilikeeshina tokko akkumaan harkadheeniin isiniif qooduudhaaf dhufe inninis tola hojjeta. Hojii isaa keessatti an appilikeeshinii mataa kiyyaaf waan hin fayyadamuu fi kan humna qaban yeroo sanitti humna qaban kan hin xiyyaatti fayyadamuun gad lakkise. Fakkeenyaaf aappiin kunniin hojjetamu hin hojjetu akkuma yeroo hunda isa amansiisuu yaadutti sooshaal miidiyaa keenyatti yeroo tokko seennee laallee yoonii fi inni ni hojjeta ta'e saffisa isaa fakkeenyaaf amma ni gartanii liiviidha. Liivii akka inni hojjetu hogguun isin garsiise booda sooshaal miidiyaa qabnutti fayyadamnee amma fakkeenyaaf yuutuub hogguu dhufnees yuutuubiin ni hojjetamu hin hojjetu waliin ilaalla. Akkuma ilaaltanii gartan inninis bifa salphaatti ni hojjete jechuudha. Waan nama mamsiisuu miti. Garuu immoo warreen gara mana gadaa Oroodhaa dhuftan chaanaalaan qabu waan ta'eef chaanaala kana sabiskiraayib godhaa warreen maatii hin ta'inii fi warreen maatii taatamaa immoo viidiyoo laayik qofa tuquudhaan nu gargaaruu hin dadhabina. Laayik godhuun keessan bu'aa qaba naaf waan ta'eef jecha istiin godhina. Akkasuma appilikeeshiniin kun eessa argama kan jiruu fi telegiraama jalattiin ammaan tana maxxanse. Warri telegiraama irraa gannuun bu'u jettaniis viidiyoo tana diskireeshinii jalaan isiniif kaaya. Aappii kana diskireeshinii jalaan isiniif kaaya. Diskireeshinii hogguun jiru viidiyoo gara jalaa irratti viidiyoo tana irratti hogguu dhooynu yeruma hundaa'u waan kana isin garsiisaan ture warreen hin hubanne yoo haa jiraatan taate irraan isiniif deebi'a. Fakkeenyaaf beeksisa kana dabarsinee beeksifni hojii darbee waliin ilaalla. Bifa kanaan amma diskireeshinii hogguu jennu bakka kana xiyya lamaan ol garagalee jiru kana gaggaragalchuudhaan waan ajjala jiru kana laaluu hin dandeessan. Aappii as tuqaa buufadhaa kan jiru kana akkuma kanattiin isiniif kaaya waan ta'eef jecha viidiyoo tanaas gara jalaatiin isiniif kaaya. Diskireeshinii warri beektan asii baafadhaa. Ammoo warri kun telegiraama warreen seenuu dandeessanis telegiraama gadaa Oroon kana qaba waan ta'eef bifuma kanaan hogguu bakka kana dhuftan asirratti dhooytan. Asirratti dhooytanii isin instaal gootan nama gabbuufadheetiin jira. Appilikeeshinii kana hogguu gabbuufattan ammoo koodiin isaa kan gubbaa jiru kana yuuzarneem gara gubbaa kanatti gootanii gara jalaatis ammoo paasapoortii bakka jiru bakka sani guuttan bakka lamaan tanatti isa kana guuttan jechuudha. Mee aappii kana amma irraa dhaamsinee sooshaal miidiyaa ammaan tana inni hojjete jennu kana inni hojjetamu hin hojjetu waliin haa ilaallu. Fakkeenyaaf amma isa yeroo tokko ni dhaamsina. Akkuma ilaaltanii gartan inni kun hojiin isaa keessoon isaa bifa kana amma on irra jira off goonee amma keessoo isaa serferii yooniif ilaalle serferiin isaa akkuma ilaaltanii gartan kun bifa kana warreen firii inni jee qabate keessaa jawwii yeroo hundaa'u jawwiin ni jirti. Tun ammoo basiidha. Ammoo zeenii fi jawwiidhaatu asirratti sirriitti hojjeta. Waan biraa garuu yaalii itti gootanii wanni asirra jira lamaan kanaatu jira. If duuba deebinee immoo hogguu dhaamsinee jirru kana ni hojjetamu hin hojjetu mee yeroo takkaaf ilaallee viidiyoo tana gabaabsinaa haa ta'u. Yuutuubii yookaan mee yuutuubumatti haa deebinu. Yuutuubiin ammaan tana ni mara malee huliidhaaf hin dalagu jechuudha. Kanaafuu hordoftoota kabajamoo viidiyoo tana hogguu irraa fayyadamtan waliif qoodaa garagal immoo akkasuma laayik godhuu hin dhabinaa isiniin jechaadha. Viidiyoo biraatiin hamma walitti deebinutti nagayaan nuuf oola.